Fayyadamin waan qabduun waan social media kanarraa argattu anatu itti fayyadama malee isiidhaa miti kan fayyadamu. Wallaahi ka Rabbiin natti argu anatu ittiin fayyadama. Uffata ofii isiitii bitattu anaa naa bitaa anis uffata ofii kiyyaa bitadhu isiidhaa bitaa waan ilmaan kiyyaa godhu isheedhaallee godhaa isheenillee waan ofii godhattu anaaf ilmaan kiyyaa godhaa jechuudha. Waan asirraa argatte maatii isiitiifuu hin ergitu. Anaaf ilmaan kiyyatu ittiin fayyadama malee. Wallaahi wanti isii akka taarikaatti ka silaa dubbatamu garuu wanti hundinuu guyyaa eeggata. Har'a Rabbii fi isiidhaa fi hawaasa Oromootiinan as gahe. Isinii galee? So yoo akka tasaatuu isin mufachiise warri social media biyya garagaraa irratti argamtuun Oromoon osoo kutaa fi amantaadhaan wal hin qoodin yoo akka tasaatuu waa wayii isiniin jedhee an isinin mufachiise afoonaa lillaahi Rabbii jedhaatii dhiifama naa godhaa wallaahi kana booda an osoo isin maaluu maaluu na gootanii ምንም ምንም ነገር ብታስከፉኝ ብትበድሉኝ ብትሰድቡኝ waan Oromoo jedhamu tokko an kana booda homaa isiniin hin jedhu maaliifi ani abdii kutadheen ture isinii galee bakka kufe jedheetan abdii kutadheetan hin ture hawaasa lafa jirutti gaafa rakkoo kiyya itti madhee dhimma kiyya kana na jalaa callisan waggaa meeqa guutuu waggaa 4 guutuu waan ani namni tokko galchii warra ergataa jiran namni tokko wanta tokko ka'ee haasa'uun dura nama lafaa fi firatti mataa firaa fi nama lafaatti himadhee kana dhabe isinii galee na dide networkiin na dide na sagalee naa taatanii waan waggaa meeqa guutuu gubachaa jiru guyyaa 2 keessatti akka isin qalbii kiyya haara na galfachiiftanii miidhaa kiyya na argitanii bakka haadhummaa fi bakka anaa fi ijoollee kiyya hagana tokko isin qabaachuun keessan ani wallaahi jecha Oromoo jedhamu kana yoo afaaniin haasa'u annatti ulfaata osoo naa danda'ameeti onnee kiyya keessatti asirratti kanan siidaa isin ijaara wallaahi laazim silaa adda abdii kuteen ture akka namni hundi balbala natti cufee osoo isinillee balbala natti cuftanii ani jaara akkam godhee akka isinitti hin beeku sa'u Oromoon kutaa 11 hundumti keessanuu naa galatoomaa naa jiraadhaa. Innaa yoo ammoo duraan haasawa kiyya keessa isin mufachiise wallahi ani iftaara kiyyaanii miti. Woma akka tasaatuu waa isiniin haasa'ee koomantii yeroo namni naa barreessu deebii isinii deebise mataarra na jirtanii narra hin laalinaa ani ilmoo teessan obboleettii teessanii haadha teessan waan ta'eef innaa baay'ee tokko naa galatoomaa isin jaaladha. Hadhas borus ammoo aniif ilmaan kiyya Rabbii gaditti isin malee homaa hin qabu waan ta'eef nu jajjabeessaa. በጣም በጣም እጅግ እጅግ ነው የማመሰግናችሁ። Wallahi gastiin nama naasessuu dide akkaman ta'a namni illee geemii natti ergatee naan taqabbalu bilbilli gastii illee nama ergataa jiru kinoon naan seensisu moodeetara illee ni jiru. Innaa baay'ee tokkon gammachuu qaba cinaachi kiyya lafee kan bule haqa haqni kiyya ka dhokkame sun akkuma dhokkametti akka na awwaalan sanitti osoo isinillee haqa kiyya naa hin beekne baay'een ofitti gadda ture garuu waannaan isin naa hubachuu miidhaa kiyya naa beekuu ijoollee kana akka kophaa kiyya guddisaa jiru naa beekuu baga hawaasni kiyya quba naa qabaate malee uff kana booda rafeetiin bula wallaahi eega guyyaa ilmaan kiyya argadhuuti guyyaa haga hirriba dhabee haga cinqame san eda sa'a 2 qofa rafe sin eegalee sa'aatii 2 san haga rafetti hirriba bareeda hirriba tasgabbooftuu wayii hin jiraamti akka waan sammuu kiyya kanarra qibee wayii dhadhaa wayii naa godhanitti ijoolleen kiyya iyyuu wasii godhatte abdiin ofitti horendee ani koo akkuma tasaatu ala baheetu kufuu danda'a bar nama fayyaa hin qabne namni hoggaa meeqa guutuu kiniiniidhaan jiraatu keessi isaa dhumaadha bar anamma kee garaan kiyya bar kiishaan de yooma wannummaan wayi akkanatti na darbe bar qaamni kiyya ni tarsaa bar sini galee wallaahi laazim sibiila kiyya kan osoo waan tiktookiin hin adamneeti jechuudha silaa isinii mul'is akkana dhaabbatee jira bara uma akka tasaa wayitti bu'e garaan kiyya kun dhoohee jira ilmaan kiyya maal qabdi yoo dhugaa kiyya isin naan beekne gaafaan kufe ammoo namni hundinuu ka duraan baqate uu ijoollee kan koo lubbuu koo jedhee hundinuu dhufee fudhate isin ammoo dhugaa kiyya hin beeytan isinii galee ani haati tiyya unkaan nama biraati miti haati kan koo ilmoo kiyya akka isiin ofitti fudhattu hin barbaadu hawaasni Oromoo akka ijoollee kiyya biyya kana keessaa naa baasee ijoolleen kiyya barumsa gaarii barattee Qaraatii gaarii na argattee, ijoolleen kiyya sadarkaa guddaa naa geessee, bakka guddaa wayii naa geessee, isinii galee, oolmaa isin naa ooltan kana bakka kiyya buutee akka isin isinii kaffaltuun barbaada. Ani indoom ilmaan kiyya naa homaa naan godhin. Wallaahi, sagalee isin har'a naa taatanii, hamilee isin har'a naa taatan kana akka ilmoon kiyya addunyaa irratti jeezaa keessan kafaltuun barbaada. Ammoo abdii qaba. Inshaallah, iznii Rabbiitiin. Isinii galee. So amaanaa, amaanaa dukkana qabrii, isinii galee, ilmaan kiyyaan amaanaa isinitti kennadhee jira, hawaasa Oromoo. Yoo an akka tasaa waan fedhe ta'e, ilmaan kiyya amaanaa isinii kennadhee jira, adaraa haadhummaa. Namni tokko ani gosa ana zariidha jedhee ilmaan kiyyatti dhufeen haadha kiyyatti naan galchinaan biyya baqaa keessaa naa baasaa ilmaan kiyya. Isinii galee, ilmoon kan koo barumsa gaarii argachuu qabdi, qaraatii gaarii argachuu qabdi. Ilmoon kiyya naa wajjin baay'ee cabde, ijoollummaa isaaniitiin sammuun isaanii hin boqanne. Immoo shibochaa dhiisaa kaa'inee ውዶች, የኔ ፍቅሮች, sin jaaladha. እሺ, TikTok ያቃጥልብኛል, dhiisaa kaa onnee diddiimaa naa barreessa. እና ilmoon kiyya barumsa gaarii argachuu qabdi, qaraatii gaarii qara'uu qabdi, sammuun isaanii kun tasgabbaa'uu qaba, rahaa argachuu qabdi ilmoon kiyya. Isinii galee, maaliif silaa naa waliin xaartamu waan ta'eefu. So kanaaf an bakka an rahaadhuma ilmoo kiyyaan barbaada, gabbahee ijoollee kiyyaa wajjin. An addunyaa kanarraa wanti nan barbaadu, wanni an fedhu rahaa ilmoo kiyyaa malee wama tokko, wama tokko. Rahaa ilmoo kiyyaa, ilmaan kiyya galmaan naa ga'u qofa miti ree, guys? Haati yoomuu ilmoma ofiitiif cinqamtiimi. Wallahi, ani iccitii kiyya wanti waggaa kana guutuu qabeefu, wanni waggaa kana hundaa qabee taa'eeyyuu rahaa sammuu hamilee isaaniitiif. Garuu nuti biyya baqaa jirra. Jiruun biyya baqaa kun akka isiin yookaan du'aan dhabamta yookaan uummanni qabee si hidhee waggaa meeqa sagalee keessi affanuu danda'a. So saniif dhugaa jirtu ammoo namni naa beekuu qaba, ilmoo kiyya isin malee homaa hin qabdu. Kana innaa dhiifama naa gootanii. Ara warri moderator nama seensisaa, بالله عليكم, yoo isinii heeyyame. ውዶቼ, dhiifama naa gootanii, የኔ ፍቅሮች. Wallaa natti hin mufanne. ይስጥልን። የኔ ውዶች፣ እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው? ውሎ እንዴት ነው? እንዴት አቆያችሁ? እንዴት አከረማችሁ? ሁሉ ሰላም፣ ሁሉ አማን። Fayyaadha jirtu, nagaadha. Oolmaan keessan akkam, akkamitti bultanii?